Nageni barada warano beni da watan odu wasa kanavjina nisinitima odu tanakani sinitimwa nisisai girmati drodurso odu ijom. Bara bajeta kumala mafkura lamati namota miliona sadif labin charra hoji umuf haldurent umramu ministeri mume Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Himanijo. Hojiin hoggansi guyyaa guyyaan hojjetu kan madaalamu jijjiirama jireenya uummataa irratti fidee ni jedhan pirezidaantiin itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Kaaba Siriyaatti naannoo bilisaa fi nagaa uumuu fi mariin Yuunaayitid Isteetsi tarkii waliin mari'atte bu'a qabeessa ta'uun himamee jira. Bara bajeta kumala mafuralama namota miliona sadii fi dhaabbiin carraa hojii uumuuf haldureent umramu ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed dhugoomanii jiru. Koreen carraa hojii uumuu fi investimentii biyyaalessaa qindeessummaa ministeera muummeetiin hundaa'ee jira. Haayimaanot Kababoo. Koreen investimentii fi carraa hojii uumuu biyyaalessaa pirezidaantota naannolee sayilanii bulchiinsa magaalota lamaanii ministeerota dhimmi kun ilaallatu of keessatti hammachuudhaan qindeessummaa ministeera muummeetiin hundaa'eeti jira. Koreen kun eegumsaa fi babal'ina investimentii carraa hojii uumuu mirkaneessuu fi guddisuuf tarkaanfiiwwan fudhatamuu qaban irratti mari'atanii jiran. Bara baajataa 2012 tti xiyyeeffannaan mootummaa investimentii fi carraa hojii uumuu ta'ee hojiilee eegalaman xumuruurra xiyyeeffachuun hojjeta ja'an ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. በጂዲፒያችን ላይ ሲግኒፊካንት ኢምፓክት ያላቸውን ውጤታማ ስራዎች ማሳየት ነው። ጂዲፒ ኬንያ ረቲ ሆጂሌ ዲባ ኡመን ቡአፊዱ ደንዳን አገርሲሱዳ ከናፍ ኢንቨስትመንት ያላፍከሳ አርክሱቱን ራይከ investimentiin namoota hangamiif carraa hojii uumee kan je'uun safaramuu qaba. Kanaaf ammoo hojii investimentiitiif gufuu kan ta'an dhiheessii maallaqaa, sharafa alaa, dhiheessii lafaa fi bakka hojimaataa fooyyeessuun barbaachisaadha ja'an Dr. Abiy. Kana malees bakka hundatti haala investoroonni itti hojjetan mijjeessuun murteessaadha. Ta'uu baannaan guddina dinagdee itti fufsiisuu fi carraa hojii uumuun hin danda'amu ja'an. በፍጥነት ጥያቄዎቻችሁን አለመመለስ አጋዥ ደጋፊ ሆኖ ከጎን አለመቆም ከዛም ሲያልፍ ሌብነት የሚቀላቀልበት በኮራፕሽን ምክንያት አሪቲን ጋፍሌ ሳኒ ዴብሱ ደቡን ደገሩፍ ገርጋሩን ጭነዳበቹ ኢሱ ደርቤስ ሰበበ መላመልቱማቲን ሀቱማን ደበለሙ ወንቶቴ ሄዱ ማለቃን መሌ ከኒን ሆጅኒ ሆገንቱኒ ሞቱማ ናኑት ጅረኒት ኢንቨስተሮኒ ብሊሱማን ሆጂ ሳኒ ሆጀቹ ቦቀቤሰ ተውፍ ዋረከተኒ ኢኤሲ ሆጅማታፍ ሴረፎ ኢየሱፊ ኢላልቸዲ ገሩ ምጀታተይ አካ ቀባቱ ጎቹን ኢንቨስተሮታ ሃራ ሲመቹፍ ሆጅን በረባጀታ 2012 ቲ ስነሞተ ሚሊዮን ሰዲፍ ዳቢን ጫራ ሆጂ ኡሙፍ ሃልዱሬ ሁንዳ ጥሙሩሳኒ ዶክተር አብይ ዱበተኒ ጅረን በየክልሉ ቆታ ተሰጥቷል ሁሉም ክልል ያላሱን ስራ የሚሰራ ቢሆንም ግን መናበብ ይጠይቃል ናኑሌ ሁንዳፍ ቆኒ ከነሜ ጅረ ናኑሌ ሁንዲ ሆጂ ሳኒ ካን ሆጅ ተንተውስ ወልዱብሱ ጋፈታ ናኑ ተኮት ሆጂ እንጅራቴ ሁምኒ ነመበርፓደ ሙጅራቹ ባናን ናኑሌ ብሮራ ድርገጎን ነሞኒ በረተን ቲመኒ ጨራ ሆጂ ካራክተር ገተን ኡሙን በርባችሳ ሙጣኖ ናኑ ተኮ ጅሩ ወሊፍ ቆዱ ናኑሌን ወልዱብሱን ሆጀቹ ቀቡ ሰደርካ ፌደራላት ሞ ፎራሚን ወሊኒ ገባሳፊ ሆጂ ካናካን ኢትመዳሉ ሁንዴይሱን በርባችሳ ደጃን ዶክተር አብይ ጉዲና ኬኛ ካንቲ ሳፈሩ ዲናግደን ኬኛ ነሞታ ሃንገሚፍ ጨራ ሆጂ ኡሜ ካንጀኡን ተኡ ቀበጃአን investment በሚል ሰበብ ሰው ባዶ እጁን መጥቶ እዚሁ ማለት ወስዶ ሰበባ investment ጀዱን ነምኒ ሐርከዱዋ ድፌ አሱመት ለፈፉደቴ አሱማ ባንክ ራስሊቅ ፈቴ ከነጀቱ ተው ኦሶንታይን ካፒታል ሃራ ኡሙሳ ምርከኔሱን በርባችሳ investmentin qabeenya biyyaarratti kaapitaala fiduu baannaan guddina keenyarratti galteen qabu gadaanaadha ja'an Dr. Abiy. Waltajjii marii kanarratti barreeffamni eegumsaa fi bal'ina investmentii akkasumas carraa hojii uumuu fi guddisuuf tarkaanfiiwwan fudhatamuu qaban irratti dhihaateen namoota miiliyoona sadiif dhaabbiin carraa hojii uumuu fi yaadame milkeessuuf damee biizinasii investmentii fi carraa hojii uumuu danda'an misooma qonnaa fi teeknoolojii misooma jallisii albuudarratti xiyyeeffatan
sirnaan hojjechuun barbaachisaa ta'uun ibsamee jira. Naannoleenis caasaa koree kana bajataa fi humna namaatiin cimsuun hanga aanatti diriirsuu akka qaban ergamni kennameef jira. Dhumarratti koreen kun ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed waliin ta'uudhaan waajjira ministeera muummeetti biqiltuu dhaabanii jiran. Hojiin karoorsuun cinatti karoora milkeessuun galma ta'uu akka qabu ministeerri muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiy Ahmed himanii jiru. Miseensonni koree carraa hojii uumuu fi investimentii biyyaalessaa yaada milkaa'ina hojichaaf gargaaru kaasanii jiru. Anwar Jamaal Balnaan isinitti hima. Haala mijataa uumuun investimentii harkisuu fi rakkoo hojii dhabdummaa qormaata biyyaa ta'e karaa tarsiimoo ta'een furuu fi koreen carraa hojii uumuu fi investimentii biyyaalessaa kun kan hundaa'e. Koreen kunis ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed waliin mari'ate yaadota galtee ta'anii fi furmaata barbaadan kaase. Bu'uura diinagdee kan ta'e qonni ammayyaa'uu qabaas eere. Qonni naannoo keenyatti carraa hedduu uuma jennee yaadna. Garuu qonna ammayyeessuu irratti ammas ni hafa. Sangaan qotuu keessaa ba'uun hin danda'amne. Lafa xixiqqaa irratti hojjennee akkamitti milkeessina? Qonni haala amma jiruun makaanikaalaan, keemikaalaanis ta'ee baayolojikaalaan boodatti hafaadha. Industiriiwwan galtee qonnaa oomishaniif xiyyeeffannaan kennamuu qaba. Qonna irratti lafa hektaaraan addaan qonnaan bulaan ciccire walitti hidhuun maashinaan qotuun akka danda'amu taasisuu irratti hojjechuu qabna. Lafa osoo hin ta'in kan ciccite yaada namaa waan ta'eef kana irratti hojjennee jijjiirama fiduu gaafata. Turizimii fi investimentii irratti danqaaleen amma jiran waaran furuun fala akka ta'us akeeke. Naannoo Amaaraatti industiriiwwan 179 maashina dhaabanii humna ibsaa dhabuun taa'aa jiru. Rakkoo jabaatu gama kanaan jira. Biyyoota garaagaraa deemamee investimentii dhufuuf eegumsi gahaan taasifamuu qaba. Investimentiin wal qabatee wanti fooyya'uu qabu kennisa tajaajilaa fi aadaa hojii fooyyeessuu irratti. Turizimiin wal qabatee Laallibalaa mootummaa Firaansi waliin, siidaa Aksum, Itilii waliin, Finfinneettis masaroota lameen irratti hojii bal'aan hojjetamaa jira. Kunis turizimii irratti jijjiirama guddaa fida jedhamee eegama. Kanneen biroo irrattis xiyyeeffannoon taasifameera. Eegumsa investimentiif taasisuu walqabateessi hojiin jabaanni hojjetama. Qabeenya albuudaa biyyattiin qabdu sirnaan baasanii itti fayyadamuun danda'amnaan diinagdee jabeessee utuu baas himan. Itoophiyaan inerjii fi boba'aa xiyyeeffannaa kennitee hojjennaan akkuma addunyaa biroo diinagdee ishee utubuu akka dandeessu qorannoo fi ragaan jiru ni mul'isa. Qabeenya albuudaa jiru adda baasuun gaariidha. Garuu irraa caalaa kan gaarii ta'u ni qabna jennee dubbachuu osoo hin ta'in baasni jireenya dhalootaa yoo ittiin jijjiirredha. Damee dhuunfaa hirmaachisuun xiyyeeffannaa fedha humna namaa ga'umsuunis cimuu qabaa eeran. Investimentiin humna namaa leenjifnu hin fudhatu. Kun ammoo qabeenya fi humnaanillee kisaaraadha waan ta'eef ga'umsaan leenjisuu irratti jabaannee hojjechuu qabna. Damee inerjii irratti dhaabbilee dhuunfaa sirriitti keessummeessuu nu barbaachisa. Yezii komitee zahoon nagar biizinas kilaayimeetiin qayyirnu. Biizinas kilaayimeetii maalitti bapaabilik investimenti saawwan bapiraayibeet investimenti yaallee maanaqoo niftaan. Ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed hojiin ijoon koree kanas rakkoolee jiran furuudhaan fala furmaataa kaa'uudhaa jedhan. Qulfi siraa miibbaaloo investimenti kilaayimeetii maashaashaalinna. Federaala irraa hanga naannootti hojiin ijoon haala mijataa investimentiif uumuu fi hojii dhabdummaa hir'isuudha. Xiyyeeffannaan jirus kanuma. Hojicha milkeessuufis hooggansa walfakkaatu kennuun murteessaa ta'uu dhaaman. Rakkoon karoorsuu hin jiru. Amma kan nu barbaachisu waan qoratamee fi karoorfame hooggansa walfakkaatu kennuun hojiitti hiikuudha. Koreen investimentii fi carraa hojii uumuu biyyaalessaa hundaa'e hojiilee ijoo 4 irratti xiyyeeffatee akka hojjetu himamee jira. Naannoleen hundis ga'ee isaanii ba'uu akka qaban hubachiisameera. Imanot qabuun yaada isaanii akka ta'an nutti qindeessiteerti. Koreen investimentii fi carraa hojii uumuu biyyaalessaa qindeessummaa ministeera muummeetiin hundaa'ee jira. Dargaggootaaf bal'inaan carraa hojii uumuu fi investimentii biyyattii cimsuuf koree kana hundeessuu murteessaadha jedhan koomishinarri koomishinii investimentii obbo Ababaa Ababaayyahu. Naannolee hundatti sirna damee investimentii haaraa ta'an diriirsuu kan dandeessuudha jedhan koreen hundaa'e kun. Koree kanaanis dhimmoota xiyyeeffannaan hojjetaman ibsanii jiran. Andanyaa'u turizimii zarfi na'u. Leelaa'u
ማይኒንግ ወይም የማዕድን ኢንቨስትመንት ዘርፍ ነው። ቶኮፈን ደሜ ቱሪዝሚ ደሜ ኢንቨስትመንት ያልቡዳ ደሜ ኢንቨስትመንት ቆና ፊ ቴክኖሎጂ ወደፈኖ ጥየፈኖ አዳቲን ደሜ ከነረቲ ኢንቨስትመንት ጅረንጭም ሶፊ ሃራፊዱን ጨራው ጂኡሙ ኮሬውን ዳይላ ኮሚሽነር ኮሚሽኒ ጨራ ሆጂኡሙ ዶክተር ኤፍሬም ተክሌ ገመሳኒቲን ኢትዮጵያን ሁምነ አመቀብዱን ለሚሌ ሚሊዮን ኮዳንታኒፍ ጨራ ሆጂኡሙ ዋን በርባቺሱፍ ኮሬንኩን ቶፍታ አደዳ ፈየደሙን ጨራ ሆጂኡሙ አከደንደኡ ማርያተመጅራ ካናኒስ ናኖሌን ሁንዲ ገሄራ ኤገሙ በሁ ቀቡጃን ለያንዳንዱ ክልል የሚጠበቅበትን የሥራ አድል ፈጠራ መጠን ተሰጥቷል። ናኖሌ ሁንዳፍ ገን ጨራ ሆጂኡሙ ኤራ ኤገሙ ከነመጅራ አሎ መከናን ከነከሳ ገይ ጉዳ ካንፉራቱ ናኖ ኦሮሚያቲ ሚሊየን ተኮ ተቃ ተኮ ጨራ ሆጂ ዳቢ አከኡሙ ኢራይገም ናኖ ናማራ ኩማ ዲበቶርባፊ ኩማ ኩዳጃ ጨራ ሆጂ ጉዳ ኒው መጃአማኒ ደሜዋን አደባሃን ከይሳ ደሜን ቆና ከይሳሁ ጀልሲቲ ተቃ ሚሶማ ኩዱራ ገራገራ ገብስኒ ሎኒ አደ ዱሬዳ ጃአን ዶክተር ኤፍሬም ካናማሌስ ዲሄኛቲ አሞ ሆጂን አሻራ ማግሪሳ ኤገለሜ ቢቅልቱ ዳበመን ሚሶምሱን ቆፍቲ ጨራ ሆጂ በልዳ ካንኡሙ ዳጃአን ካናማሌስ ደሜ ቱሪዝሚ ቁልቁሌ ሶፊ ሰደርካ ኢሳ ኤገቴ ጎቹራቲ ሆጀቹን በርባቺ ሳተሁ ኢፕሰኒጅራን ኢንቨስትመንቲ ቢየቲን ቀብዱ በበል ሶፊ ጨራ ሆጂ ኡሙ ኸይሰቲ ሐዋስኒ ገሄ ኢራኤገሙ በሁ አከቀቡስ ዳማሜ ጅራ ሞቱማን ዴንማርክ ሪፎርም ዲነግዴ ፊ ሲያሳ ኢትዮጵያን ሆጂ ረኦልቻ ጅርቱ ኒዴ ገራ ጅራን ሚኒስትሪ ኮርፖሬሽን ሚሶማ ዴንማርክ ሚስተር ሮጁሙስ ሚኒስትሪ ሙሜ ኢትዮጵያ ዶክተር ራቢያ አህመድ ጂለ ዴንማርክ ሲመቹን አጀንዳ ገራገራ ረቲ ወኒ መረተን ይጅሩን ጫላ በረካሙ በልናስነትማ ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ሚኒስትር ኮርፖሬሽን ሚሶማ ዴንማርክ ዋጅረ ሳንት ሲመቹን ወሊ መሪያተን አሜሪካና ካን ሆርዶፌቲ ጋፍተማን ዋጅረ ፕሬስ ሴክሬታሪቲ ሚኒስትር ሙሜ ቦኑ ጉሱ ጥላውን ዶክተር አብይ ወጂለ ጉርጉዶ ሪፎርሚን ሆጀተማ ጀነን ረቲ ኢብሰከነኒ ፊጀረን በኢንቨስትመንት ካሁን ቀደም የነበሩትን ግንኙነቶች አንስተዋል። ሐሪሮ ቢዮ ተለሜኒ ኢንቨስትመንቲ ወሊኒ ጪምሱ ኢማ ኤሲ ቢሻኒፊ ኢንቨስትመንቲ ሐራዋ ደሜቆና ፈኒሳረቲ አከርማተኒ ፈዲንጅሩስ ኢብሰሜ ፊጀረ ሆጂን ጅጅረ መቅሌን ሳቆለቹፍ ሆጀተሜፊ ዲሞክራሲ በልዲሱፍ ፍለኖ ዱጋ በራኩመ ለማፍ ኩለ ለማፍ ቆፒንጋ ጎቻ ጅሩሲ ኢብሰሜፊ ጅራ ከሰዩ ኢጃርሳ ስርና ዲሞክራሲ ፍድሬ ዲሞክራሲ በልዲሱፍ ተርካንፊ ዋን ፉዳተመን ኡበቺሱን ሞቱማን ዴንማርክ አከደገሩ ዋዳ ገለኒ ጅሩስ ጀረን ሚኒስትሪ ኮርፖሬሽን ሚሶማ ዴንማርክ ሚስተር ሮስመስ ፕራሃን ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ ወሊን መሪጀባ ታሲሱ ሂሙን ኢማላ ዲሞክራሲ ገብሱፍ ኢትዮጵያን ኤገልቴ ኒያጃብ ሲፈተን very happy about what's going on in Ethiopia at the moment ሆጂ ኢትዮጵያ ከሰጥቶ ጀተማጅሩ ትሄዱ ገመኒ ዲሞክራሲ ደገሩ ፋልድሬውን ፍለኖ በርኩማ ለማፍኩለ ለማፍኩ ደማጅሩ ኒጀጀበስና ዲመኩኑን ሰና ኖፊ ኢማማታን ኒሳረትስ መሬኒ ጅራ ቢክልቱ ዳቤ ፕሮጀክት ኢትዮጵያ ከነኪስቲ ቆደፍረቹ ቆፍ ነንገመዳ ፕሮጀክት ሚሶማ መገሪሳ ቢክልቱን ኢትዮጵያን ዳባ ጅርቱ ወረብሮ ፈከኛስ ጀረን ረኮ ቡቃቲ ለሚሌ ሂኩ ኢንቨስትመንቲን ዴንማርክ በልዲናን ኢትዮጵያ አከዱ ፉጎቹን ወጂ ዳብዱማ ጥቀሱፍ ኢትዮጵያ ኒዴገራስ ጀረን ሚስተር ሮስመስ ዊ ሪሊ አፕሪሺየት ሂርማናቪ ኩተኖ ቢየ ከነጅጅሩፍ ሚኒስተር ሙሜ ቀበን ሄዱ ድቅሲፈና አከሚን ማለረተ ዴገሩ አከደንደኙስ አደባፈን ጅራ ማሪካናን ዲሞ ኢትዮጵያ ዴግረን አደባፈን ጅረስ ጀረን ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ ወሊን ሞራ መሰራኬ ሰብቅልቱስ አባኒ ጅሩ ሚልካይ ኒርማና ሐዋሳ ዳቢ ቢቅልቱረቲ አርገሜ ደለሰላን አላረቲስ እትሱረቲስ ደበለሙ አከቀቡ ሚኒስትር ሙሜ ቲያና ቦደመቃ መኮንን ሂማኒ ጅሩ ማሪን ኮንትሮባንድ ፊ ደልደለ ሴራን አላቶቹረቲ የፈቴ መጋላ ፍንፍነት መረተም ጅራ ክብሬ ዘለሙን ከራፈ ከተኑ ስንትማ ኮንትሮባንዲ ፊ ደልደል ሴራን አላስ ለነዶርጎሚ ደልደለ ሴራ ቀበሳ ጫብሱን ኡመታፊ ቢየረቲ ሳሚቸ ቀበኛ ኡሙን ዲነግዴ ቢያሚዳ ረጋን ሚኒስቴር ገሊወኒራ አርገኔ ከሙልሱቲን ረኮን ኮንትሮባንዲ ፊ ደልደለ ሴራን አላ ቢየረጅሩ በረኩመለማፍቶር በራ ኤገሌ ሃንገ በረኩመለማፍኩለቶኮት ይርኢና አርግሲሱስ አበብሲሱን እንደንደአምኔ ኮሪ ሚኒስቴር ገሊወኒን ቆጴፈመስ ኮንትሮባንዲ ፊ ደልደለ ሴራን አላ አከኢትፈሙፍ ሶሶቺ ጭማተሄ ጀልቀብሲሱፊ ሚኒስትር ሪሙሜት አና ኦቦደመቀ አመኮኑን ወልተጂ መሪቻረቲ አከይመኒቲ ሚልካኢና ዳቢ ቢክልቱረቲ አርገሜ ኮንትሮባንዲ ፊት ደልደለ ሴራን አላ እትሱረቲ አርገምሲሱፍ ሙረኑን ሆጀቹ በርባችሳ ጀዳኒ ልክ እንደ ችግይ ተከላው ከዳር እስከ ዳር በነቂስ እንደተነቀነቀ ነው። ኮንትሮባንድ ለኢኮኖሚያችን እጅግ አስከፊና
ካንሰር ስለሆነ አኩማ ዳቢብክል ቱቲፍ ዳንጋ ሀንገ ዳንጋቲ ከዱሚናም በሁን ቱምስታስፈሚ ኮንትርባንዲ ፊደለለ ሴራናላ አከይትፈሙፍ ሙረኖፊ ጭምናኖጅቹ በርባዳ በረኩማላማፍ ኩዳላማቲ ሶሶቺን ኢቲሰ ኮንትርባንዲ ፊ ደልደለ ሴራናላ አከራወተሙፍ ሰደርካ ቢያለሳቲ ሆምኒ ወሊን ሆጀቱ ሁንዴፈሙስ ሂማኒሩም ፕሬዝዳንቶን ኢናኖሌፊ ኦገንቶኒ ማነን ሆጂ ፌደራላም ቃማ ሶሶቺቻ ታውን ጭምናን ሆጀቹ አከመሉዳ ኦቦጀመቀን ከኑበቺሰን የአማራር የክልል ከፍተኛ አማራር የፌደራል ከፍተኛ አማራር አንዱ የ2012 የንቅናቄ ማዕከላችን ቁልፍ አጀንዳችን የጸረ ኮንትሮባንድ ዘመቻ ሆገንቶን ዮላኖ ፌደራላፊ ፕሬዝዳንቶን ናኖሌ እትሰ ኮንትሮባንድ ፊ ደደለ ሲራና ላፍ ጥይፈኑ ጉዳከኑን ጌኬ ሰንጭምናን ሆጅቹ ቀብዱ ministry ministere galiwani adde adane chabeben contrabandi fi daldala seran ala etisuf qarraqin tayem barakumala mafkuda tokkoti qabti foya fi jajjabesa argamsi serajedan contrabandi fi daldala seran ala etisuf jijjira mabuura argamsi suf tumsaho galto ta olano akgafatu imani masaratawi lawt lna mata yalchalnebet anduna wanaw mekniyat degmo beyedereja yallaw amrar baladrsha akalat jijjirama buura fi du kan dadabne hoggantonni olanon sadarka sadarka danjiran dimmichaf tiyey fanna wal fakkatu wan hinkennefi kanaf tiyey fanno cima fi wal fakkata kennun hojjetamun barbaachistada hoggantonni olano wal tajjimari charatirmatanis contrabandi fi daldala seran ala ittisuf cimnan kan hojjetan tawdubatan contrabandi fi daldala seran ala ittisuf tiyey fannon tahu ka umsafi hanga gaumsa satti tahu qaba jedani contrabandi bikiltuwan samuna mahadochan akaitifamanif murannun hojjechu akabarbaachisu eremem daddabarsa me ሻሌ ዋራና ኢትሱረቲ ኢረቲ ካሮፈ ቢሆጀተሙ ቀበ ጀደን ህርማቶኒም ኮንኮላቶታ ሞቱማት ፈየደሙን ኮንትሮባንዲ ደልደለሙ ኢትሱፍ ለንጂ ደንዴቲ ቃሙሌ ነገኛ ጭምሱ አከበርባችሱ ህመሜራ ህርማቶኒ ወልተጂ መርቻ ኮንትሮባንዲ ፊ ደልደል ሊሴራን አላ አከ ኢትፈሙፍ ካሮረ ሚኒስቴር ገሊ ወዲን ኮፔ ፈሜ ኤፈሜ ምርከኔ ሰኒሩ ኮራከደረቲ ፕሬዝዳንቶኒ ናኖሌ ኦገንቶኒ ኦላኖ መንን ሆጂ ፌደራላፊ ቆደፍደቶኒ ኢምቻ ከነምብሮ ኢረቲ ህርማተኒሩ hojin hoggansi guyya guyyan hojjetu kan madalamu jijjira majirenya ummata irratti fideni jiran president nitana motumma nanno romia boshimallis abdisam lejin hoggansa romia af magala adamatti kenema ture tumrame jiram akalu bakalam lenjin ogganto toromia fakadami oggansana noromia magala adamatti kenema ture tumrame jiram tumura lenji kanarat tergamun kallati oji kankenen president tiana motuma noromia boshimallis abdisan sena derbe kasun buaba yoromon kesa derbe enji fanno arargeter matto tobachi san qeroys amma kana maltu addesa god barachu sat conscious to sat oromon imoto kwante oromon kabakibat bahatiyat kanandura qoqodame cabatu yesus caasa mataasa motumma mataasa qabachu sa walta unsa iddo tokkot gidugale sa tokkon demusa oromon danga anga dangat qita tokkon ija tokkon kharat ko akkasocho akkapsaw carrasa ban oggan siarum sa faida dum fasa brother be kabaje sabab dur sekennon ya dan cale wa mote finji fannon kun akkar gamesiman odipin leadership kan kennef warax kanatis kabajamo bolamman goftan kenya ummata kenya gafaje oromo keset opidio keset it was a paradigm shift gofta bratif qama bratif imma bratif oduntane ummata bitamnet fe ummata galma genya agenda ummata sanif hogga sakenina de kanjedem እንጂ ፈኖ አርገመጨ ሱፎላንቱ ማሴራ ከበጁፍ ከበቺሱ ዳብለ ዲሞክራሲ ጭምሳ ደሙን አከበርባችሁ ሴራን ታድምልከሱ ዳፎ ጀታጅሩኩን ሃሰ ዲሞክራታይዝ ጎቹዱ ቢየ ዲሞክራታይዝ ጎቹዳ ኢንስቲቱሽኖ ተጅራን ኢንስቲቱሽኒ ዲሞክራሲ ሰርቭ ጎዳን ፋልሚ ያዳቲን ቆፋ ስርና ዋሁንዲ ከሰት ሙርታው ዋሁንዲ ከሰት ኢጃራ ሙካን ጃራ ጀ ኢሳፍ ቀብሳጀ ዲሞክራሲ ዱጋጃሩ ፋዳ ሲያሳ ኢትዮጵያ ድራንት ሬጂጂሩ ፈሰ ካንጀደም ፕሬዝዳንት ሲመለስ ፈዲያዋሳ ግዱገለ ሰጎደቾና ካኖጀቾ አከበርባች ሱስዱበተን ስርነ ፌደራሊዝም ይቡራ ጉደቾን ወለትሩፈኛ ሰባ ፈሰብ ለሞኒ ቀበንጭም ሱን ተኩማ ኢትዮጵያ ይጃሩ ፈጀቾና አከበርባች ሱሴረን ኡመተ ጉርሜ ሱን ድነግደን ፈየደማጎቾን በርባች ሳከተፊ ኦጂኖ ኡጋንስ ጉጃ ጉያኖ ጀቱስ ካናመዳ ለማከደሙይመን ሊንጅ ፈምቱ ታፍ ሰርቲፊኬቲን ካንከነመዮቶን ወረ
leenjii kana kennan obbo Abbaa Duulaa Gammadaa, obbo Leencoo Lataa, Dr. Leencoo Baatii, Dr. Dimaanugoo Gargaara, Professor Mihiratuu Shaankoo fi Dr. Tashooma Addunyaaf beekamtiin kennameera. Hojii misoomaaf nageenyaa hojjetaniif leenjiin fudhatan irraa hidhannoo guddaa akka argatan immoo hooggantoonni leenjii kana fudhatan himaniiru. Turtii keenya torban lamaan keessatti matireewwan gurguddaa siyaasaa Oromoo wajjin walqabatee waan guddaa hubannee jirra. Uummanni Oromoo fi keessumattuu immoo paartiin uummata Oromoo kana gaggeessaa ture eessaa ka'e eessa ga'ee jira gara fuulduraattis akkamitti deemuu qaba kan jedhu waan bal'aa hubannee jirra. Kana malees immoo Itoophiyaa kana keessatti sabni guddaan saba Oromooti. Akkasumas immoo paartiin ODP yeroo ammaa kana saba kana gaggeessaa jiru akka biyyaattis ga'ee guddaatu irra taa'ee jira. Akkamitti akka biyya ijaaruu qabnu sirriitti gara fageenyaan hubannee jirra. Baay'insaa saayinsiidha. Saayinsiidhaan kan deeggaramee fi seenaadha kan baranne. Baay'insaa immoo waan dabarsini caalaatti moor xiyyeeffannoo guddaatti kan inni kan barachaa turre waan gara fuulduraarratti hojjennu irra ta'uunsaa addisa taasisaa jechuudha. Riifoormii ammaa fi jijjiirama. Yeroo ammaa kana caalmaatti saffisiisnee karaa galmaan ga'uutti dandeenyu arganiirra jedhee yaada. Warraaqsa sabaaf sablammii uummanni Oromoo afaan qooda isaa akka argatu san keessa qooda fudhatanii har'a qooda immoo injifannoo uummanni Oromoo argate kana keessa qooda fudhataniiru. Injifannoo sadan kan walitti qabee jarri kun har'a muuxannoo guddaa isaa irraa argan qabsoo biruutiif hidhannoo guddaa nuuf ta'eetiin keessachuu dandeenyu. Xaxan gabaa buna Oromiyaa irratti ture haaromsaan hiikamaa waan jiruu fi bu'aa bunaa guddisuuf hojjetaa jira jedhe yuuniyeniin waldaa gamtaa oomishtoota buna Oromiyaa. Jijjiirama haaromsaan dhufeen gatii dadhabbii keenyaa dhandhamataa jirraa kan jedhan ammoo waldaalee fi qonnaan bultoota bunaa oomishanii. Saddalee Dusaa Bal'aanis itti himamu. Yuuniyeniin waldaa gamtaa oomishtoota bunaa Oromiyaa waggoota 20 dura waldaalee qonnaan bultootaan hundaa'e rakkoo daldaltoonni sheekii gogaan buna bituun dhamaatii misoomsitoota bunaa ofiif oolfatan jalaa baasuuf kaayyeffatee hundaa'uun rakkoo kan hambisusii xaxaa daldalaa bunarra tureen hanga yeroo dhiyootti dhamaasisa qonnaan bulaan Oromoo buna misoomsu argataa akka hin turre himama. Obbo Umar Waabee hojii gaggeessaa yuuniyeenii waldaa gamtaa oomishtoota bunaa Oromiyaati rakkoo duraan buna Oromiyaa irra turee fi haala amma keessa jiran himu. Jooyintilii daandii xiyyaara Itoophiyaa wajjin. Akkamitti kaaffee achi arganna memorandum of understanding walii mallatteessine gara biraa immoo daandiin xiyyaara Itoophiyaa kun gara naannoo 116tti balali'a. Distineeshinii isaa irratti hundoofne akkamitti buna keenya naannoo sanillee geessine ta'ee waa bal'aan hojjetamee jira. Kun jijjiirama adeemsa amma dhufe keessa iyyuu ka jiru. Duraan daandii xiyyaara Itoophiyaa wajjin dubbachuu dhiisite waa'ee buna kenna biraandii itti godhuun hudhaa baay'ee akka ta'e laaluun dandeessa. Bunni Oromiyaallee maqaa Oromoon moggaasa akka argatu gochuu fi yuuniyeenichis damee isaa akka babal'isuuf gaaffiin ture deebi'aa jiraa jirani. Bulee horaa irratti naannoo miliyoona 38tiin mana kuusaa ijaararra. Poortiin kenna garuma Jibuutii duwwaa ta'a jennee yaadnu karaa Keeniyaatiin illee wanni amma jijjiiramni amma dhufe kun galgalasiin illee balbala nuu bana jennee eegaa jirra. Kun ammoo baasii kenna. Dachaadhaan hir'isa. Gujiidhaa buna fuudhanii Jibuutii geessuu fi buna bulee horaatii karaa Keeniyaa baasuun hagam tokko. Opportunitiin kunniin jijjiirama amma mootummaan dhufe kana keessa jira. Buna Gujii yoo fudhannee jenne osoo mootummaan kun jijjiiramee jijjiirraan ammaa dhufuu baatee biraandii isaatiin baasuu hin dandeenye. Waldaaleen qonnaan bulaa fi hooggansi waldaalee guddina Gujii Lixaallee kanuma mirkaneessanii. Dura rakkoon turre bunni yeroo hunda dhiyaatu buna keenya ture bunni sun maqaa nama dhiitii yaamama. Yirga caffee jennee sidaamaa yaamama. Kun maataaf jennee iyyataa turre gaafachaa turre. Gaaffii yeroo dheeraa san gama mootummaatiin deebiin nu ta'ee buna godina Gujii Lixaatti bunni gabaan buna dhaabbate kalee baasiin kenna yoo sidaama irraan geessine feenu konkolaataa tokkoo fi qarshii sana jennee kaffalla. Amma eegas godina bulee horaa Gujii Lixaa jalaan deebi'eeni baasii sunitti xiqqaate bu'aa waldaaleen kenna gara fuulduraatti argatu. Baay'ee nama gammachiisa. Ammallee akka nuti gara qonnaatti jabaannuuf nu goosisaaf jijjiirama nu dhufeera amma. Cheekii sobaatiin sobamuun hin jira. Wantooti kun hafanii amma asuma afaan isaaniitiin afaan isaan beekan naannoo isaan beekan asuma godina Gujii Lixaa magaalaa Bulee Horaa keessatti gurgurachaa jiran. Waldaalee bu'uuraa qofa osoo hin ta'in daldaltoonni keenyas maqaa buna Gujiidhaan as giddugala gabaa bunaa. Guddina Gujii Lixaa magaalaa Bulee Horaa keessatti argamu kanatti daldalaanis fayyadamaa jirachaa waldaalee qofa osoo hin ta'in. Kanaanis gatii dadhabbii isaanii argataa jiraachuu dubbatan. Hawaasa gubbaatti bunni waraanamee darajaa isaallee bunni keenya darajaa qaba ture darajaa isaa gabbuusaa gajjisaa turanii
gatiin isaallee akka kana tiraanspoortii geejjiballeen eloo qaba amma qotee bulaan eloo irraa ba'ee dhibuma fiitti ollaa fiitti fichaa fi keessaa fe'ate gabaa kana dhiyeeffatu waan danda'uuf bu'aa isaa kana. Jijjiirama waliin tarkaanfachuufis yuuniyeniin oomishtoota bunaa Oromiyaa warshaa bunatti sona dabalu birrii miiliyoona 50 ijaaraa jiru yoo tashaniin booda hojii eegalaa jedhame. Fuula durattis akka yuuniyenichaatti jijjiirama haaromsaan argamaa jirutti fayyadamuuf. Garuma Sudaaniitillee carraan akkanaa baname Wallagga irrattillee buna Wallaggaa naannoo Sudaaniitiin karaan nuti baafnu ni jiraata jedhee yaada. Viizyiniin kennallee wanni dhufeef viizyinii mootummaan balbala banaa irraa kaaniiti. Hanqina midhaan nyaataa qabaannus namni beelan miidhame hin jiru jedhan. Buqqaatonni bakka adda addaa irraa godina Baalee qubatan. Ololli buqqaatonni gammoojjii Baalee beelan miidhamaa jiru jedhu odeeffannoo sobaatii jedhe waajjirri hoggansa sodaa balaa godina Baalee. Abdulrazaaq Mohaammed immoo bal'inaan isinitti hima. Aanaalee daangaa irraa sababa rakkoo nageenya yeroo darbeetiin waggaa lamaan dura iddoo adda addaa magaalotaa fi aanaalee godina Baalee kan qubatan buqqaatonni 1122 aanaalee gammoojjii OBN qaamaa fi kanneen fageenyarra jiran ammoo bilbilaan dubbise tokko tokko hanqina midhaan nyaataa qabaannus buqqaan beelan gaagaamee miidhamaaf saaxilamee hin jiru jedhan. Nama tokkoof midhaan kiloogiraama 15 akkaataa maatii isaatiin kennamu garuu jireenya isaaniitiif gahaa waan hin taaneef rakkoo keessa jiraachuu dubbataniiru. Kiiloo 15 nuu dhufa. Sanuu baasii lama dabalee sadaffaarra kiiloo 15 nuu dhufu. Kan dhukkubsan jiran garuu rakkoo itti ma jira. Amma waan dhukkubsatee itillee irra naraa jiran hin qabu. Amma nuti nama lamaa miti. Hamsaa takka nuuf fidan baqqasanu. Hamsuma takkittiisan. Zayitiillee hin jiru. Mata boqqolluma bichaa. Maal qabnalee haguma inni nuuf fidu sanuu maal jiraanna. Ammaa maal qabnu wanta kan inni qabnu. Deeggarsa hanga ammaatiitti humna mootummaatiis waliinis ta'e. Aanaanis waan qabuun hanga nu bira dhaabatetti mana nu ijaaranii jiranii. Mana yeroo ammaatiif namoonni muraasni itti galaa jiranii kunis galaa jira. Deeggarsi mootummaan nu godhe irraa isa kana jechuun hin danda'ama. Karaa biraatiin hanqinni baay'ee jira. Hanga ammaatti akkasii galletti rakkoon adda addaa nu mudatu jira. Inni tokkoffaan bishaan. Bulchitoonni aanaalee beelli itti hammaate jedhaman keessaa bulchaan aanaa raayituu obbo Muhammad Awwal Kadiiree fi kan aanaa Daawwee Sarar obbo Ahmad Maammaamolee buqqaatonni beelan dhumanii jiran jedhamee miidiyaa hawaasaa tokko tokko irra deemaa jiru dubbii sobaatii jechuun bilbilaan nutti himaniiru. Aanaalee gammoojjii buqqaatonni beelan itti dararamaa jiran jedhamee miidiyaa hawaasaatiin deemaa jiru kanaaf waajjira hoggaansa sodaa balaa godina Baalee obbo Abiraam Haayilee gaafanne rakkoon jiraatus waan xiqqoof maqaa guddaa. Kennanii uummata raasaa jiraachuu himaniiru. Namoonni osoo hin buqqa'in buqqaatotatti makamanii maqaa buqqaatotaatiin rakkoo uumaa jiran akka jiranis dubbataniiru. Gargaarsa maqaa buqqaatiin biyya alaati dhimmi kadhachuuf deemuu kun hin jira. Hawaasni beela'ee jira. Mootummaan gargaaraa hin jiru jedhamee gargaarsi kutaa adda addaarra qaama adda addaarra akka karaa isaaniitiin dhufu taasisuuf warri deemanillee hin jira jechuudha. Kunkun walitti dabalamee rakkoo kana magnifaayi gochuu barbaaduun hin jira. Garuu rakkinni jiru akka waajjira hoggansa sodaa balaatti ani ka beeku gargaarsi dhufaa ture. Garuu bakka tokko tokkotti guutuu yeroo seenuuf bakka tokko tokkotti immoo ji'a dabarsee dhufuun hin jira. Obbo Abiraam Harcaati midhaan gargaarsaa iddoowwan tokko tokkotti uumameen qaawwi jiraachuu jiranii qaawwa mul'ate kana namoonni maqaa gargaarsaatiin faayidaa dhuunfaa isaaniif halkanii fi guyyaa karaa argame maraan oduu sobaa daldalaa turan amma ittuu jabeeffachuu himaniiru. Hawaasni osoo bakka hin buufatiin hawaasaaf bakka buune jedhanii qaamni olii gadi deemu tokko tokko hin jira jechuudha. Kun hawaasa bal'aa osoo hin ta'in qaamni akkanaa kun amma yoomiyyuu. Rakkoo faarsuu malee rakkoon kun hiikkatee jiraan jedhanii nu ammoo akka mootummaatti bakka rakkoon jirullee wanni dhohisinu tokko hin jiru. Harcaatee fi hanqina gargaarsaa jiruuf garuu komishiniin hoggansa sodaa balaa federaalawaa xiyyeeffannoo kennuu akka qabus gaafataniiru. Mootummaan buqqaa deebi'ellee taanaan gargaarsa irraan dhaabaa hin jiru amma haga deebisee dandamatutti gargaarsi kun itti fufa ammallee gaafannee jirra jechuudha. Garuu yeroo buqqaa kana qe'eetti deebisuuf deemnu akka waan gargaarsi irraa dhaabatutti
warra yaadantu jira. Balaa beelaan buqqaatota dhumaa jiran jedhame qulqulleeffachuuf iddoon qubattootaa deemnee fi bilbilaan odeeffanne namni beelaan du'e gaggabee ciisuu fi dhibame akka hin jirre mirkaneeffanneerra. Haa ta'u garuu rakkoon hanqina midhaan nyaataa komii jabduu isaanii ta'us hubanneerra. Komishiniin ittisa sodaa balaa Oromiyaa naannolee Oromiyaatti rakkoo sababa balaan dhufu ittisuu fi ciminaan hojjechaa jiraachuusaa himee jira. Naannichatti sagantaa idileen namoota 2,400,000 deeggaraa jiraachuu komishiniinarri itti aanaa komishinii ittisa sodaa balaa Oromiyaa obbo Garramuu Oliiqaa himanii jiru. Odeeffannoo hanqina nyaataa jira jedhu soba ta'us dubbatanii jiru. Yeroo ammaa kana biyya kana keessas Oromiyaa keessas beela kan jedhamu hin jiru. Qorannoo nuti gaggeessinu hanqinni nyaataa bakka inni mul'atu rakkoo addaa akka hin uumamne qoratame keessumaa haadholiif daa'immaniin akka hin miidhamne hojii hojjetamudha bakka hundumaatti. Kana ala bifa addaatti caamsaan uumamee gogiinsi addaa uumamee badiinsi addaa yookaan balaan addaa uumamee beelli kan jedhamu hin jiru naannoo keessas biyya kana keessattis. Hanqina nyaataa garuu furuuf akkuma duraan siniif kaase qorannoo irratti hundaa'uudhaan balaan tasaa yoo dhufeellee manni maree aanaarra godinarra jiru ariitiidhaan murteessee nu qaqqabsiisi dafee qaqqabsiisuuf hojiin hojjetama jechuudha. Naannoo barbarree keessa na ilaallu namoonni hojii guyyaadhaaf duraan immoo bara dheeraa achitti qubatanii kan turan wal ilaalanii achitti kan dhufan gargaaramaa keessas kan hin jirre garuu dhiingatuma immoo walitti qabamanii lafa kan gaafatan fakkeenyaaf aanaa barbarree keessatti isaan akkasii ni jiru. Isaan mataan isaanii gargaarsa totoon qabamiin lubbuun isaanii akka hin ba'an gargaarsa gaafanneetu argaa jirra. Yeroo yerootti jechuudha. Amma ji'an guunne edda ergine iyyuu isaaniif illee. Kanaaf bakka hundumaa innaa ilaallu gargaarsi yeroo xinnoo fudhachuu danda'a harkifachuu danda'a irraa kan hafe hangaan lubbuun miidhaan qaqqabutti harkifannaan akkasii hin jiru. Kana federaalli kutannoodhaan yeroo hundumaa hojjechaa jira. Federaala qofaa miti nuti illee. Adda baasnee iddootti rakkoon akkasii jiru hanqinni akkasii mudatu godina faana aanaa faana walitti dhufuudhaan akka inni dhufu taasisaa kana guyyaa guyyaatti mariidhaan hanqina maaltu jira rakkoo maaltu jira hin jedhuun akkasitti deemna waan ta'eef kanarraa kan hafe waan addaa baalirratti kan uumame hin jiru. Yuunivarsiitiin Salaalee akkaataa tasgabbiin yuunivarsiitii keessatti mirkanaa'uu danda'amurratti dhaabbata Initiative Afrikaa jedhamu waliin ta'uun qooda fudhattootaaf leenjii kennee jira. Oduu tana Biiniyaam Boggaalaatiin nuun ga'ee gaarii lammaatu akka ta'an isinitti hima. Dhaabbilee barnoota olaanaa keessatti darbee sababoota garaagaraatiin barattoota gidduutti walitti bu'iinsi yeroo muddatutu mul'ata. Kun immoo haala baruu fi barsiisuu milkeessuu keessatti dhiibbaa olaanaa qaba. Rakkoo kana hiikuuf immoo Yuunivarsiitii Salaalee dhaabbata Initiative Afrikaa jedhamu waliin ta'uudhaan dargaggoota fi qooda fudhattoota hawaasa yuunivarsiitiitiif kaataa nageenya tasgabbii yuunivarsiitii keessatti mirkaneessuun danda'amurratti leenjii xiyyeeffate kenneera. Barreeffama marichaa qophaa'e kan dhiyeessanii fi kaayyoo leenjichaa kan ibsan barsiisaa Yuunivarsiitii Salaalee Nugusuu Shimallis. Hawaasni keenyaaf aadaa wal danda'uun haaraa miti. Duruutti jiraate aadaa dur qabnu san aadaa dur jaarsummaa waldhabbii hiikuu qabnu san itti daran wal gabbiifne itti fayyadamu qabna. Gumaan salphaa miti. Gumaan dhiiga baddee dhiigni dhokatee akka nafne namni lamuu haaloodhaan akka waliin barbaanne namni tasgabbiin akka hawaasa keessatti uumame akka jiraatu ga'ee guddaa qaba. Gumaan kan hirmaachisu uummata Oromoo qofaa miti. Isa Amaaraas isa Tigrees ilma dhimmi isaa dhimma namummaadha. Uumaa keessatti kanaaf wantoota akkanaa kana aadaa fi duudhaa gabbataa kana qaamni barates yuunivarsiitichis mootummaanis hawaasa irraa ol fudhatee seera qabeessaan institutionalize godhe yookaan idileessee itti hojjechuun barbaachisaadha. Hirmaattonnis leenjicha irraa hubannoo argatan hojiirra oolchuuf qophii ta'uu dubbachuu. Wanta nageenyaa kanaaf furmaata kennuudhaaf inni guddaan dargaggoonnis ta'ee namni isa ilaallatu hunduu waliin mari'achuu qaba jedheetiin amana. Marii kana keessa ammoo inni guddaan nageenyaan wal qabsiisee maal godhuu qabnaa, haala kamiin furuu qabnaa, aadaan keenya maal fakkaata nageenya furuu irratti wanti jiru sun akka mariitti ka'uun isaa hanga tokko furmaata waan fiduuf wanta guddaadha jedheetiin ilaalla. Caalaa dogoggorri jiru wantoonni walitti bu'iinsaaf sababa jedhamanii ka'an suni ilaalcha keessa galchuudhaan gaafarataa keenya aware gochaa. Gama yeroo kutaa wal arginu barnoota sirna waan barsiifnuun alatti koorsii kenninuufi sanaan alatti illee akka dipaartimenti immoo akka advaayizariitti barisaan kamiyyuu istaafii jiru keessatti dipaartimenti jiru keessatti ijoolleen gorsa karaa adda addaa gorsa sana keessatti illee wantoota kan ilaalcha keessa galchuudhaan
akkaisan barnota sani fi barnota sani qofarati yefatani tifufan wantota wal update af isan satil isan kakasa jedeme yadamulle akka ijabilchinati ilalen abatani ka ilalen debi malulle akkenen gaye kenya banna gangabaze biniambo galati